Biyya abbaa Daraartuu fi haadha Daraartuun kana fakkaata, baadiyyaa jiranii ijoollee kana keessa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota Maam Tube, akkam jirtu? Nagaa jirtu? Fakkaata, baadiyyaa jiranii ijoollee kana keessa ba'anii mucaa kana Ambassee jedhamu, Ambassee ijoollee tana akkanatti kunoo guddisee artiistii godhee. Abbaa Daraartuu fi haadha Daraartuun biyya kana keessatti beekamaadha. Biyya baadiyyaa keessatti beekamaadha. Abbaa Daraartuu fi haadha Daraartuu agarraan akkanatti ijoollee jala deemti. Abbaa Daraartuun kunoo kanaati, abbaa Daraartuudha. Abbaa Daraartuudha. Kanatti jaalatanii isaan jidduu deeman akkuma agartanitti ilaala. Jirtu. Duuba kiyya akkuma agartani biyya haadha Daraartuu fi abbaa Daraartuu jira. Ijoolleen tuni hunda hiriyoota abbaa Daraartuu fi haadha Daraartuuti. Akkuma agartan nu jidduu jiranii, nu marsanii deemanii, biyya isaanii jira, baadiyyaadha kunoo. Abbaa Daraartuu fi haadha Daraartuun ajaa'iba. Abbaa Daraartuu, eessa jirtan? Abbaa Daraartuu mee? Eela, abbaa Daraartuu. Everybody tap the screen. Haadha Daraartuun tunoo kana mana barumsallee hin baratanii, mana barumsa booda hojii hojjetanii diraamaa dalaganii Ambassee wajjin kan dalagsiisu Ambasseedha. Daraartuu, haadha Daraartuu, mee baadiyyaa keessa maqaan isaa maaliin? Waa jedhama. Eh? Baadiyyaan kan Sambarroo. Sambarroo. Ganda Sambarroo. Ganda Sambarroo jedhama. Aanaa Zuwaay. Eh? Aanaa Zuwaay. Ganda Golchaa 1. Arsii Bahaadha. Arsii Bahaa dhufee kunoo isaa wajjin bubbulee qangi lama godhe. Diraamaa ajaa'iba ajaa'iba dalagsiisee, isallee daawwadhaa. Amma abbaa Daraartuu fi haadha Daraartuun laga nu agarsiisu, laga isaanii biyya nu agarsiisuuf deemaa jirra. Deemaa jirra. Kunoo Jadiid illee wajjin dhufne, Osheen illee wajjin dhufne, Osheen illee jira. Mee biyya Arsii kana maal jettan, biyya kana? Mee Biyyi Arsii bareedaadha. Kun akkasuma haadha Daraartuutti wajjin olii gad deemu jirra. Juusa dhugaa jirti isiinis. Juusa ganama. Background hedduu bareedaadha. Akkuma argitan laata. Dhagaa maqaan isaa maali? Inni itti jiru kun haadha Daraartuu. Dhagaa kana maqaan isaa maali? Bira. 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 Caancoolee. Caancoo jira. Akkasii gaa akkuma argitan kun asirraa hojii guddinaa, asirraa gaaraa, asirraa guddinaa duuba jira. Iddoon kun lafa gammoojjiidha. Baddaan akka deemtu jirti. Akkam? Nagaa jirtu? Haadha abbaa Daraartuu laal wal jalaa nafanii baadiyyaa alattis wal jalaa nafanii kana wal jala wal gayyaanii yoo tokko cinaa fuudhan ni aaranii, yoo isin biraa magaalaa deemtee magaalaa deeman, hojii deeman, diraamaa dalaga, hojii dalagan, bakka jireenya bareedaa isaantu jiraatu jira. Itti haa fufuu inshaallah, gammachuu Laal hojii isaanii. Qallaan lafa jiratu jira, shawwatu jira. Shawwatu jira, shawwataa jira. Qallaan dhalaatti miskiinaa barra. Ijoollee kisi, ijoollee illee dhiirti dhalaanuma shawwatu. Abbaa Daraartuu. Abbaa Daraartuu, kottaa. Sitti jijjiirratti naa kottaa. Diraamaa babbareedaa Kan hojjetteen. hojjannee, diraamaa ajaa'iba hojjannee, isas sin daawwattanii. Miliyoonaan laalamuu qabu. Diraamaan gara reefu dalagame sun miliyoonaan laalamuu qabu. Miliyoonaan laalama hin Haadha laalama. Daraartuu qofa. Miliyoona bichaa moo? Haadha Daraartuu isee diraama dalagu akkamii agarsiise? Isee diraama dalagu. Bona qabda. Nu dhufnee akkami? Isee diraama dalagu. Isee diraama dalagu akkamiin jaame? Akka isaa ta'u hin moole. Inni immoo. Namni kofalchiisa. Eegaa. Namni Qallaan immoo. kofaltanii. Mee diraamaa yoo dalagu maal fakkaata Jadiid? Jaanni. Jadiid. Akkuma Diraama agartan. bareedaa, diraamaa isaan hunda kofalchiisnee dalagnee waliin qaccalatti ilaalamuu qaba. Viidiyoo san isiniif hin dalagee. Biyya laga deemaa jirra, qurxummii baasuuf. Qurxummiin hin jira, isin agarsiisnaa jedhanii qurxummii baasuuf deemaa jirra. Amma qurxummii karaa kanaan jira, haroo. Laga deemaa jirra. Laga qurxummii jiru. Laga diraa. Laga diraa jedhama. Laga diraa deemaa jirra. Laga diraa. Laga diraa deemaa jirra. Laga diraa qurxummiin baay'een jira nuun jedhanii qurxummii baasuu deemaa jirra. Wajji daawwadhaa. Kee ambasseen jiru hunda isaan jiran ambassee wajji ambassee sochoosaa ambassee jechuun abbaa isaaniiti. Bakki ambasseen jiru isaan jira. Ambassee jechuun kana guutumaan guututti ambassee fi isaan wajjin gaaffiif deebii gaafadhee isallee daawwattanii haga san biyya haadha daraartuu fi abbaa daraartuu like godhaa, like godhaa. Warra baadiyyaa jaalattan, baadiyyaadha kun baadiyyaa. Anillee baadiyyaa baay'ee jaaladha. Akkuma agartanii bakkee baay'ee baadiyyaa deemee amma immoo abbaa daraartuu fi haadha biyya abbaa daraartuu fi haadha daraartuu deemee kunoo deemaa jira. Laga deemaa jirra. Lagni fagoodhaa natti fakkaatee lukaan deemaa jirra. Haga. Akkanatti jabeessi. Jadiid akkanatti gammadee maraataa jira. Biyya keenya kanatu Deemimee maal ta'eeti? Biyya keenya kanatu itti tola abbo. Haadha daraartu biyyi keessan immoo hin tola dhugaa. Itti tola akka mataa isaa itti tola. Eegaa. Adaamara asii itti tola jechuudha. Daaraan dhiituu miidha adaamatti kennu asfaaltii irra deema. Asitti immoo daaraa itti tola. Daaraa guute. Kan isaa faalla. Naqeelloo gadaa. Amma eessa deemaa jirra? Laga jira. Laga nu agarsiisuuf. Laga maali? Qurxummii qabnee laga jiraa deemnee qurxummii qabnee gadi dhunna. Eeyyee. Nyaanna. Isintu nu hojjeta qurxummii. Isintu nu hojjeta. Qurxummii nyaanna. Hayyee. Haadha daraartuu nu hojjeta. Akkamitti dadhabda? Eenyu taatanii? Hin hojjettanii qurxummii? Hayyee. Amma dhaabtanii.